Dooftariin giiftiin haala gaariirra jirti jedhee si sobuu hin barbaadu. Haalli isheen irra jirtu baay'ee kan ulfaatuu fi kan wanta nama sodaachisudha. Carraa fayyuun ishee hoo akkami jedhee jaalalleen gaafate. Dooftariinis yaala gaarii hoo argattee fayyuu dandeessi. Itti gaafatamtuu mana murtii xabaqaa akka isheen du'a obboleettii giiftii bakka buuteetii to'attu gara mana yaalaa dooftarii ishee giiftii qabatee haala jiituun akkamitti akka duutee fi maaliif akka duute akka filatu manni murtii ajajeefii ture. Yaa ta'u malee bakka bu'umsaa jiituu taatee kan ishee qorattu. Isheenis dooftar jiituun mana yaala kanaa baatee hanga ishee mana yaalaa biraatti yaalamtu nan barbaada jettee dubbatte. Dooftariinis giiftiin mana yaala kanatti hoo yaalamte fayyuu hin dandeessu jechuudha jedhee itti dubbate. Dooftariinis dooftar waan ani siin jechaa jiru siif gala jedhee yaada jettee itti dubbatte. Dooftariinis garuu baasii isaa yaaddee jirtaa? Dooftariinis baasiin ishee ba'u ammam hanga ta'e yaaddee turtaa jedhee itti dubbatte. Xabaqaan jiituutis baasii maalii akkam maal jechuu keeti jettee gaafatte baay'ee tokko ofirratti naate. Innis baasiin ishee baasu baay'ee garmaleedha. Garuu sagannaan kee wayin sodaan kee naaf gala. Garuu wanta murteessitu dura wanta hundumaa keessa gadi buutee osoo yaaddee waan baay'ee bareeda jedhee dooftariinis xabaqaa jiituu duuti ishii akkam maaliif akka ta'e kan manni yaalaa wayinis manni murtii ishee ajajee ture. Yoo yaa harka fuunee jaallatamtoota kabajamtoota maatii chaanalii siifan jaalattee jirra jechaa akkuma baratamii heera jaalalaa jedhu diraamaa baay'ee barnoota guddaa irraa argannu qabannee dhufnee jirra. Kutaa itti aanus kan biraan geenyu ta'a. Isinis viidiyoo keenya hanga nu waliin taatan kabajaa fi jaalalaan isin beeksifna. Jaalalleen jiituutis wanta si dhibu jiituun booda ani gonkumaa dubartiin biraatiif lapheen koo hin banamaa jedhee dubbate. Hiriyaan isaatis akkamitti jedhee gaafate. Saniin booda laphee ishee namite na biraa deemte wanta namiteef dubaran biraatti na siqa jedhee hin yaanne. Yaa ta'u malee barsiisaa Biqilaa fi barsiistuu Caaltuun hangara giiftitti na ergite akkan ani giiftii gargaaruu ture. Yaa ta'u malee jechi wayinis dammoo garagartoo ta'e. Innis isheenis na gargaarte jaalalaanis na moote akkan ishee dhiisu isheen na jajjabeessite. Jiituu dagadhee jaalalaa isheetiin qabamu na taasiste. Ishee ta'u jajjabeessuu dhaqee tanan jaalalaan na jajjabeessite. Kuni koo hunduma keenya ajaa'ibee ture. Atis ishee jijjiirte isheenis si jijjiirte jedhee hiriyaan isaa itti dubbate. Jaalalleen hawwiitis wasi ajaa'ibu yeroon ani giiftitti siqu isheen immoo giiftiin xiiqii keessa galtee turte. Jiituunis akkan ani ishee barbaadu akkan ani ishee jaaladhu itti fakkaata. Warqiin harkarraa qaban sibiila akkuma jedhamu wanti namni nama gatee ijaan argaa si jibbu sagalee kee dhaga'uu jibbu akkamitti wanta argame si haasofsiisnu malee jedhan. Shamarranii akkasi garuu nama tokko hoo si gatee namni tokko waa si gatu waa si kaasu itti fakkaatu. Garuu ati hoo jedhee gaafate hiriyaan isaa. Maal jetteerree gaafa ishee sitti siqee ishee sitti haasa'uu barbaaddu. Anis illee fuula kiyya irraa kaafadhe taraa koodha jedhe. Yaa ta'u malee maali
ani jaalala isheetii fi boo'ichis gammachuunis wal faana ta'e hiriyaan isaatis innaa maal sitti fakkaate sittan hima hiriyaa koo ani mana gaddaa wayitti dubartiin takka mana du'aa deemte yeroo boteessee bochu mana nama saniitiif isaan booda haadha manaa isaa taate jedhe. Hiriyaan isaatis ati kaa baay'us dooftarii keenya nu taatee jirta jaalalaanis maal akka ta'e nu barsiisteerta. Dooftarii fayyaan isheetiif sadarkaan ishee waan sirra jiru waan siif gale sitti fakkaanne jedhee dubbate. Bakka bu'umsi xabaqaa jiituutis ilaa jettee gaafatte. Innis dooftariinis kuni garuun kuni rakkoon akka namoonni giiftii akkasitti dhibamani mana yaalaa isaarratti wanta bakka bu'uusis maarree akkamitti akkas jettee gaafatte. Mana yaalaa keessan malee manni yaalaan biraan jiru jettee yeroo gaafattu dooftariinis akkasii miti garuu dooftariinis yaaliin birrii giiftiin itti yaalamtu 15,000 hanga 20,000 kan ishee gaafachiisudha. Namni dhibee qorraatiin wayin sombaatiin qabame baay'ee nama dhibaadha. Giiftiin qorannoon isheetiif gaariidha. Gaatiin isheetis 15,000 fi kan ishee kaffalchiisudha. Garuu immoo qorichaa sireedha wantoota akkasii wanta si gaafachiisu hin beektaa. Bakka bu'umsaa mana xabaqaatiin kan isheen dhufte isheenis gatiin ishee meeqa jettee gaafatte 200 hanga 100 gaafachuu danda'a. Garuu immoo ammam akkamitti jettee gaafatte parsantii ani hospitaalicha keessa sheeriin qaba. Kanaafiyyuu bilisaan akka yaalamtu gaafachuu nan danda'a. Amma yoomattis gaatii ishee kaffalchiise tokkollee homtiyyuu hin jiru. Yeroo kanatti bakka bu'umsaa ishee taatee gara xabaqaa mana yaalaa taatee ani akka isheen qorattu hangara ishee dhuftu baay'ee tokko naate mikinyaan isaa mana yaalaa kana yeroo turte akka natsaa yaalamtuu fi akka dooftariin ishee gargaaru yeroo itti dubbatamu baay'ee dubbate. Hawwiinis jaalallee isheetiin afaan kamiin sitti hime maal sittiif hime jaalalleen isheenis afaan kamiyyuu yoo himte natti hin tola jedhe. Gume ilaali nuyi namoota gurguddoodha hanga umurii keenyatti yaaluu qabna. Gumeenis jaalalli umurii fi barnoota hin ilaallatu isheen jettu itti dubbate. Isheenis caaltuunis ani hiree yeroo hundaa dogongora naan hin jedhin jawas jaaladhee fi jettee dubbate. Hireenis ani jaalala kee siruma hin qabu ani isin jaaladhu ani osoon ani jaalallee qabu natti kan dhiyaatte jedhe. Hireenis maali ani humnaan kana sitti gume ani hiriyaadha sitti dhufe sin jedhe malee bakka tokkoyyuu si dogongorsise sin jaalanne jedhee dubbate. Hireenis ani wanta kana hangatti yaaddusi ofirratti adda bira ofitti gaabbeera maaloo na amani wanna namni amanetti waan balleessiti anis wantan balleessiti baay'een gadde kanaan booda ani baay'ee si gaddisiisuu hin barbaadu. Hiree akkamitti akkas naan jetta ani si gaddisiisu onnee koo hoomaa hin beekne itti siixee jaalala barsiise. Isaan booda ofii keetii murteeffatee hoo deemtu mee maaltitti dhaga'ama jedhee beektaa akkamitti wanta kanan keessa jaalala keessa na galchite bareedduu koo maaloo hiree natti mika kan koo osoo hin taane doombeetu natti dhiyaatte asii humni kan koo isa kanaan gisee na bulchitee na biraa deemtu wantan biraa maalti fakkaata. Hiree yeroo hundumayyuu si yaada. Kanaan boodas si abuu hin barbaadu. Ani maalan balleesse jedhe. Ishee jaalallee koo ati jaalallee gammee osoo hin ta'uu natti dhiyaatte. Kanaafiyyuu edaa ati kan natti dhiyaatte guyyaan hanga ge'utti gara isaatti hanga deemtuuf natti dhiyaatte. Kanaan booda maaloo
akka tinatti na jalaa hidhattu hin barbaadu. Garuu mooyyuu isa dhumaatiif jiru gaaffii tokko si gaafadha. Maaliif natti hin himne? Kana si barbaadee fi yeroo muraasa fi kanaafiyyuu jaalallee dhugaa kan jiru koo waliin jiraadhu hanga guyyaa isaa ga'ee gara isaatti deebi'u si wajjin barbaada. Ati hoo mana fayyadu jettee maaliif natti dhiyaatte? Gumee koo maaloo kana caalaa umaanaan hin jedhini jettee jaalalleen isaa itti dubbate. Ishi homaa siin hin jedhu isuma kana na deebisi. Maaloo gumee koo maal jedhee sitti dubbadha? Maaloo kana caalaa nan qobiin jettee itti deebiste. Jaalallee kee dogumaa hin qabne ana akka carraa lammaffaa natti fayyadamuun kee maali? Maaliif sanatti hin hubatu? Gumee maaloo nan gaddaa kana caalaa homaa siin jechuu hin danda'u. Jireenya koo keessatti hanga hoomiyyuu si jaaladhee hin beeku jettee gumee gattee biraa deemte. Gumeenis karaa isheen irra deemte ilaalee marfatee baay'ee gaddee hafe. Yaa ta'u malee yeroo kana keessatti jiituun gara xabaqaan gara mana jiituu deemtee jiituunis kutaa ishee keessa waan jaajjitee jirtuuf yaa ta'u malee jiituun duute jedhamte malee hin duune. Seenaanis footoo ishee duraa jiituu taatee maatiin ishee kan sayyamee fi wayinis maqaa isaa moggaasaniif inni kun maalidha jettee rifatte. Xabaqaanis ati hin beektu jettee gaafatte. Isheenis urjiidha jechuun ishee tanaadha. Urjii jechuun jettee hafuura dheeraa baafatte. Isheen duuteedha jettee dubbatte. Xabaqaanis akkam jechuun maal jechuudha? Amma dafii dubbadhu ati ishee tana moo jettee gaafatte. Isheenis ay miti jettee afaan seeqaadhaan dubbatte. Footoo ishee bilbila keessa qabduu fi gaafa footoo ishee kanatti agarsiisanii wal fakkaata. Kun immoo akkamitti ta'uu danda'a? Akkamitti nama kanaan wal fakkaachuu? Si lamaanuu tokkichuma moo wal fakkaattottee